Ka nama xiqqeessus, ka qullaa deemus gartee ka lubbuu isaatiif bara gartee saniif bakka hundaa hamaanii fi gaariin sunuma jira. Ani isin irratti hin dheeressu, akkanumatti taa'eetiin firraa raayyaa dhaggeeffachuu jira. Hin dhiifne yoo nama gorsitees arrabaa sii deebi'a. Yoo nama yaada wayiitiin dabarsaa jettee faallumaa si deebi'a. Maaltu si galche? Ati Oromoo miti faa jedhanii Oromummaa sirraa fuudhan. Kanama waajjira banatanii Oromummaa namaa kennanii. Oromoo namarraa fudhatanii waajjira Abiyyi irraa fudhatan moo waajjira warra gartee famousoota TikTok irraa fudhatan? Miskiin uummata ajaa'iba. Ati gartee Oromoo miti sin jaan, nafxanya sin jaan, nafxanyaa eenyu uume? Rabbiin nafxanyaa uumee fi Oromoo uume kabiraati? Kabiraati jedhan. Tokkuma. Tokkuma. Hee, kaan bareechee dheereessee, kaan Araba godhee, kaan Suudaan fakkeessee, kaan gurraacha akka kiyyaa kana godhee, gartee kaan kunoo eenyu godhee, kaan gabaabaa godhee, kaan qallaa godhee uume. Yaa jedhana, social media nuu isin fixxe, hafuura fudhadha. Wallahi lazima hafuura fudhadha. Hafuura namarraa fudhadha. Mee fumaafuu boqonnaa ijaazaa fudhadha. Lubbuma teessan tanaafuu dhumtani. 24 saa. Ani gartee social media kanarrattiin guyya tokko akka aduun baatutti warruma aduun wayii, aduun kan baane wayii oolti. Aduun guyya tokko kan baane argitanii? Aduun numa baati, numa seentimi. Warruma TikTokii aduu baatee aduu seentu hojjisee bahee hojjiseenuu jira. Waan kana godha. Ee, dubartii hedduun argee jira keenya hin toltu sanuu sira. Amantiin barsiiftu. Ma sirbumarra kaayyattee kana jechaa olti ilaal. Sirbuma dhufu hojii kaanis wal dhungatus numa dhufe, kaanis jaalalti halaalaatis numa jaa, kaan na waraante sagal moo dhibba na waraante, kanuma maraatte. Wallahi lazim maraatte dubartiin. Isinii galtee jedhan. Saniif gartee waan waalaikum salaam, waan guyyuu dhufu jala guyyuu ajandaa sin godhatan. Waan gartee qilleensarra deemu hunda ajandaan godhan jedhan. Waan addunyaa tan irratti immoo, fakkeenyaaf isin irraa hin fixa, asli baga dhufte. Addunyuma tan irrattu mee mana maadaamii yoo isin hin kafalle bilaash ni dalaydani. Ni dalaydani. Ka dalagaatu bilaash hin dalagu namni. Waan addunyattuu bilaash hin dalayne akhiraa bilaash namni hin dalagu akhiraas bar. Al-yawma yawmul amal, guyyaan guyyaa boru guyyaa gartee yawmul jazaa jedhan jara keenya. Isin galtee guyyuma kam jijjiiramna akkanumatti taa'eetiin wallahi wallaale. Wallahi lazim. Baraanis lubbuun tiyyatunis akka feete ta'e naan jetti bar. Lubbuun tun inna nafsa la ammaaratun bisuu illaa maa rahima rabbi. Lubbuun tun sirbatti, hamtutti, waan adda addaa si oofti gartee. Saniif if qabuun dirqama ta'a. Nama if qabeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannanni isaaf ta'e je gartee. Gartee waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Namni gartee fuula Rabbii dhaabbachuu fi lubbuu isaa tana fadheen irraa qabe jannata jiruu bara baraa qananiisaniif ta'eef jaa. Rabbi san nu haa godhu gaa. Asli, assalaamu alaikum. Asladdiin. Waalaikum assalam warahmatullahi. Asli jechuun original jechuudha. Gaa. Mee maal jettu? Mee gorsa uummata kee, mee fidi uummata keessanis. Hin dammaramne inni naafetis dinne walii. Uummanni kiyya hundi isaa uffata Rabbi hojii sodaatu kun barbaachisu hordoftoonni kiyya. Mee tokko fidi. Eessa as jala? Hordoftoota keessaa ka Rabbi sodaatu kami dhiiroo? Silaa Rabbumaaf beeka nama Rabbi sodaatu. Hordoftoonni kiyya hundi isaaniitu akka Rabbi sodaatu. Maasha Allah. Nagaa jirtanii? Daawaatti godhame taraa takka. Hin dhaggeeffadha. Uummata akka daawwaan barbaachisu qajeelanii ammuma salaatanii dhufan. Tattaa'aa jira salaatanii dhufanii. Ni salaatan dhiiroo. Mee guyyaa meeqa dheeytan jiin torbaanitti masjida? Guyyuurraa dhaqan salaata shanan warra masjiidatti salaatuun hordofa. Mee hordoftoota kee keessa akkuma ka salaanni takka keessan qadaa itti hin jenne kan salaataa na dhiyaateen hin deema jiru eenyume akkaan ati irraa akkaan irraa waan niyattu. Ustaaz Abu Mu'aaz. Maali? Ano. Nan hordoftan moo isin? Gurraacha kana bar kiyyaa kana asi itti dubbadhu naan jedhanii bara an gurraacha kana har'aa miti bar kan loluu tureen jedhan amata 10 ni gaya amata Maal 10 ol. balleessee, maal balleessee na dubbatan? Laa hawla walaa quwwata. Ahoo isin fidee warra Masrii kana warra magaalaa eenyu na bilbilan ammas. Eh? Warra Masrii kana. Yoon achuma dhufee dhaqee gorsee malee ani qilleensa irraa fixadhee bara. Maal balleessine maa? No. Amma hordoftoota kiyya keessa warri salaata qadaan goone isin jirtanii, kennaan jirti, Adam biyyee jira. Amma bar hordoftoota jechuun nama tasallee ta'u viidiyoo nama sanii ilaale miti, haati faaxee jirti kunoo. Haati faaxee hin jirti. Wirtuu dhaqe jiin, wirtuu dhaqe jiin, wirtuu dhaqe jiin. Ispoortiin edda xiqqoo isin jalaa laaltu kun isin jiinii hojjenna. Isinumatu karaa balleessa bar ijoollee. Gizee isin asirratti live irra baatanii jiimii ol fuutan, kun haati faaxillee kan duraan masjiida mana dhoolle amma mana jiimii seente. Badiidha. Ispoortii godhaa jechuun badiidha. Waa meeqa taana? Ummanni beekta quba kamtutu xuuchaa baasanii, beekta, xuuchaa yookaan masila quba wayin tap tap godhe isinii tap tap godhaa jettanii misin kana tokkicha kanaa tokko malee jaba isaanii. Laa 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 laa. Tap tapii waan lamanni fide. No, ispoortii amma ummanni bar dalagu, dhugaa rabbi, ummanni bar da'iifa bara. Amma utuu silaa dhufnee waliin ceene daqiiqaa 40 na hojjechuu hin dandeessu. Kota. Wallahi hin dandeessu. Maal? Maali jenna, akkeetti hin dadhabne. Onnee sombaasi dhawata akkanatti akkanatti jaa. Sigaaraan harkisu bar. Siyyaaraa miti bar dubbiin. Build waan wartee somba kanarra waa ta'u jira, karaa hidda gartee onnee waan jidduu deemu kan dhiiga waan dafa kanarra bar, wooma kanaatu bar waa ta'a malee bar biraatii miti, qaama qal'inaa fi miti bar, qal'inaa miti. Asli kana silaa isiniin garisa jara keenya kootu jedhanii ce'umsa kootu jedhanii silaa akka hin taatu malee TikTokii waliin ce'u namatti hin dhiiftu. Akka Qananiisaa Baqqalaa sanitti akka isin gatee isin bira as deebi'ee akka inni hayilee ol fudhate. Sila bira kuteetiin akkana jee dhaabbadha, laala, asli akkana dhiisee achitti. Asli isin doktorummaa jettanii kana. Hin dhufa obboleessa kiyya, amma waan ni fixe adeerran kee faachi inshallah. Hin dhufa amma. Nagaa qabdan isin akka bira. Nagee wallahi, haati manaa ta'u nagaa. Fayyaa qabdi. Dura kunoo Galanni Rabbi. Pirezidaanti Baambee sanis itti rarraajettee asii kun dhaaba turte, isin arginan kaabira jala achi gorte, asuma afoo kana jirti. Fagaattu. Masha Allah. Intaltinoo guddatte? Intalli qaraa jirti. Fi jaahila taate, ilmoo tokko jaahila hin goonu jenne. La jaahila hin jeena. Maa Nabi Muhammadu bar umriin qabu bar barumsini fi nyaataas namni dhiisu addunyaa irra hin jiru, dhugaatis hin dhiisu, barumsis hin hafu, hanqa qabrii arra kaate barachuu dandeessa. Gartee hin qabu, umrii hin qabu. Hanqa namni gartee yaani of hin tuffatinitti anything is possible jetti faranjiin. Or anything you can do, anything jedhan san. Gaafii tokko na dhibee jira. Isin amma yeroo baay'ee gizee daawwaa nutti himtanii isin mataan keessa. Abu Mu'aaz gizee daawwaa Alaikum nutti salaam. Jaannata kana nurraa achi fageessee abdii nu murachiise, azaabuma qofa akka waan nu seenuu hennuutti jala murtanii nutti himaa jirta. Sheeyni wayii immoo dhiyoo kana osoo bakka taaziyaatii gallu, namni dhaga fedhellee yoo durriyyee ta'e, yoo badallee ta'e, maqaan isaa hundeen isaa islaama ta'e, haa sossobu minaamin, yoo bilginnaa garaagaraa qabaate, yoo islaama ta'e, haga dilii isaa gubatee jechuun akka amma kun mana hidhaatti hidhamtee gizee murtee xumurte baatu kana, haga dilii isaa san, Red Fox, welcome, haga dilii isaa san gubatee akira isaa ka jaannataa tayaa nama sheekatti nutti hime. Waan kana amma ka qabannu dhabne jechuun, yoo amma akka sheekni sun jedhan taate tasfaa qabna. Yoo akka isin jettan kana taate, irra hedduun ummata tasfaa kuteetuma baaditti taraara. Mee waan kana akkam jettani? Wanta ulama aqidaan ulama keessa jiraatamoo haga Ahlusunna wal jamaan waan toohidaa jaan kun, toohid tokkichummaa rabbii kuni ulaagaa qabdi, yoo ulaagaa san guute jaan sanu. Laa ilaaha illallah afaanii tana miti beektu, waan sagal qabdi, waan sanirra waan itti si ajajju san maal jaan beektu, namni gartee ibidda keessa, namni mu'mina ta'e, namni islaama ta'e, nabiicha hordofu, gartee akhiraa dhugoomsu, toohida qabu, shirkii hin goone, yaani dilii gartee yoo in tajtanibu kabaa'ira maa tunahuna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum jira. Rabbiin dilii cubbuu gurguddoo, yakka gurguddoo saba almuubiqaatii jira, torban nama alaakutu gurguddoo jira. Addunyuma tanarrattu manniidhaa kun wal dhabaa beektaa, ka lubbuu namaa ajjeesee hanqa jedhamu, kan murtii gartee forever lifetime umrii isaa itti murteessan faa jira, duuti si haa baastu. So saniif namni mu'uminaa tokko, namni islaamaa tokko ibidda keessatti hin waaru. Ulamaa aqidaan islaamaa akkasii. Hin gubata, yawma min al-ayyaam ibidda keessaa isin bahaa jedhanii. Ibidduma san hin dandeenyu gaafama asbarahum ala naari jedhe bbo. Ibidda addunyaa kana guyyuma tokko gubadhoo sin jedhan hin gubattu wayita. Kibriita tokko mee haati waan manaa ee naa galte. Amma gaafin kiyya isinii haa galu. Ibidda ka azaabati miti ka asiitu haga nama laalessu amma ina gisee ho'atu. Akkas. Ibiddummaan addunyaa kana Mukayyafni yoo hin jiraanne hoo? Magaalaa ibiddaa namni hin beekne jiru, garuu amma irra hedduu namoo ijoollee keenya yoo laaltan warra duraan fasaada garagaraatti irra ture jechuun bakka akkanumatti maal jechaa ture, abdii kutata. Namni akka abdii yoo mootu tasfaa kan argate akka as deebi'uufi waan kana amma namni azaaba seene tokko bili isaatu ka islaama ta'eefi yoo sharrii wayii dalagee, waan Rabbii walitti buusu dalagee azaaba seene tokko zalaalam achi keessa waaramoo haga Bara bara bahee kara jannataa deebi'aadha amma gaafii. No, yakkaa wal dhaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala murtiin isaa harkasanii waan cubbuu qadri hanqa dilii isaa san waa hunda waan gubateetuma inni hin bahaadha. Rabbiin warra ibiddaa tun hin godhin, jannaa malee. Yaani ibidda hin dandeenyu jechumaaf malee, yaani numa waan ibiddarraa waan dubbachaa oolaniif itti namatti himaniif namni waan kanarraa akka fagaatu malee, yeroo hunda ibidda namatti hin himanii waan jannanii fakkaatus gartee jiruun addunyaa tunis waan fakkaattus. Kan ustaaza wajjin jiru beektu natti ergatte, subhaanallah. Ayi, intala takka natti ergatte. Maali oguu si asamara si ergatani, subhaanallah. Saniif gartee malee gartee namni toohidatti toohida qabatee Oma kophaa jiru Dhaggeeffadhu. ergataa. Ayi. Waa nu nagartu maal ijji si asli malee nagartu. Mata kana isinis itti nimtanii bara jannata itti nimtan, ummata fiddan kana jannatuma addunyaa kana malee kan akhiraa itti nimtanii. Nuti Rakkinni bara uummata golda. keenya laata qanatu min rahmatillah jennaan rahmanni Rabbi Eesan bal'aadha jennaan. Rahmata san kaabar Ghafurur Rahim fi laata kanatuun kun nama hundaa beeka, yoo dalagatte malee birriin samiirraa isin dhuftu beeytu. So sababaa fa'atba'a sababaa waa godhuudha beeytu. Sani malee ibiddatti muuminni gartee namni toohida gartee ulaagaa toohidaa san guutee, shuruuxa isii guutee, gartee dilii xixiqqoo irraa galante Rabbiin uma araarama fi kaan gartee cubbuu isaatiin gubatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi warra ibiddaa sun godhini gartee utaqaa'u minan naar, warra ibiddarraa Rabbiin gartee walaba godhe, akkasitti Rabbiin numa godha. Saniif qophaa'u nama barbaachisa. Jira keenya mana hidhaa addunyaatu seenuu hin barbaannu. Waanni afaan hin jaan tun laaftu fakkaatti. Here you go, take inside, bring inside. Oh, okay. Mama, mommy, she told me to go to the store. Yeah. No, maallaqa hin qabu. I don't know if I have it. Let me see. Check in my waan kiyya keessa keessa Amma la. namoonni tokko tokko hin jiran suuraa ustaazaa Kanaan dura bashee bar. Asliin Diliin asliin. diliin amma namoonni tokko tokko suuraa ustaazotaa fa'a kaayatanii warri nama arrabsanii jiran. Ibin suura makiyya kanallee kaayatanii warri nama arrabsan jiran. Nullee osoo nama arrabsanii. Amma badii an nama arrabsisan akka nama arrabsuun Check on my uniform. Kana Rabbiin gaafata. Warra suuraa namaa kaayatee nama arrabsan, amma mucaan wayii as jala jirti, suuraa ustaaza nama guddaati. Suuraa kaayattee ana bira tartee haadha arrabsaa jirti. Warra akkanaa kana diliin nama san irratti deemamoo warra isaan profile kaatan kana? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namticha jechuun gartee akka feete waan dhokotte, ya'lamu sirra wa akhfa, waan dhokotte waan mul'attu hunda hin beeka kan dalagu. Rasuli namni gartee man ghashana falaysa minnaa jedhe, namni nama shawwadu nurraa miti jedhe. Gartee bifa biraa fakkaatee karaa biraatiin comment akka jechuun suuraa nama kaayyatee, sababaa sanii yoo suuraa ta'e kaayyatee, kan gartee amma suuraa ta'e kaayyatee yoo kasee arrabsu taate, ati dhuftee na arrabsu taate, namticha sababaa ta'e saniitu qooda qaba malee Rabbiin caadila, Rabbiin gartee murtiin isaa beekaadha. Nama waan kana dalagu gaa'ee nutu wallaalaadha malee. Yaani sababaan akkanaa ta'u amma dubartii garii ijaaba godhattee sirra profile isii ijaaba namatu itti dubartiin taan duba du'itiin dhuftee dubartuma ijaaba addunyaarra jirtu hunda arrabsiti. Qooda intalti san nama arrabsite sababa waan karaa hamtuu gootee qooda qabdi jechuu. Ustaaz Raayyaa, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Saniif inshallah waan akkasii godhuun gaarii miti. Namni islaamaa tokko waanuma kheyrii waanuma ofii godhatee jechuu malee haadha namaatis tuquun hin barbaachirana keenya gartee. Dhukkee warra keenya arrabni dhume, kitaabni arrabaa fixxanii bara amma. Barumsuma kaaniin nu hafe malee kitaabni arrabaa dhumate nan fakkaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu. Akkatti gannataa oolti. Tawbattee bara amma isin. Maal ta'uwatte? Dadhabni. Wallahi tawbatte. Gaafadhu kun oome. Shamarran keenya Rabbi haa qajeelchu. Salaan turee ofirraa qabaatte deemi, uffata nagaa godhadhu bira. Isin maali? No, suura dhiiseera amma. Dhiiste, dhiiste, dhiiste. Mee haa dhuftu. Mee yoo isin mana kee dhufte ulee kan godhin. Wallahi, I miss you. Abbaa Asli si yaade bar. Anchis taa'ee min guyyaa taa'e. Uummanni nan argusa. Waan viidiyoon kiyya hin jiru. Akkana barsiisna gaa kitaaba kunoo. Assalaamu alaikum, Abu Muaziz. Maqaan kiyyaas hin mul'atu, suuraan kiyyaas hin mul'atu. Bilaashuma social media irra teenyaa bara. You found it? Asli yoo kana jennaa bara. Ummata suuraaf osoo haasa'u nuti kun viidiyoo nu dhufanii nun dubbisanii. Suuraaf haasa'u taate. Miira keessa galte irra baay'ee. Alaikum salaam warahmatullahi. Abshinnaan taphadhaa jiran. Rabbi khayriin waa godhu. Mee haa jabaannu jiran. Qaata aslii kana qaatan arguu dhiise, kanaafani dhiifama. Wallahi na yaada. Asli viidiyoo mataa laaltanii bira manatti gootan. Viidiyooni. Ijoolaa hun dhuftanii isin fudhate yoo inni firra. An doktoriidha bar. Shamarran keenya doktora ofii jabeeffate. Doktorri addunyaarra waggaa 27 barate hin jiru bar. Kanaaf egaa kanatu isaan ajaa'ibe, haadha qudratul ajaa'ib yaa ustaaz. Qudratul Mujiza jechuu deema. Sanuu Chaayinatti hin baradhe yaa. Meeshaan Chaayinaatii fi doktorummaan Chaayinaa kun na dhibdee bara. Kennaa Waan gochuutaa kanatu biraa itti galee mucamman kun yoom nuu jedhee gizee kam dhalatee gizee kam jiraate ugee baru nuu baratte waan jedhu na jaalata uummanni kun. Maashaallah. Ee, khayri itti aanu jira. Khayri laala, addunyaa waa hunda khayri haa dalagu nu jira keenya. Islaamummaas Rabbi nuu kanne. Oromummaas Rabbi nuu kanne. Addunyaa tanaas nu jiraachise. Maal jaa Rabbiin? Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Addunyaa irraas qooda jireenya kee ka addunyaa, birriis hin dalagatin, ibaadaas hin dalagatin, fuudhaa fi heerumaas, jireenya gaarii, rabbanaa atinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana jechuun tun tanumaa bara. Jireenya keessan gaariis hin dagatinaa jaan. Asuma dalagataa bara. Eessa dalagatan asli azaaba? Biyya tamii dalagatan? Asumatti. Asuma jahannamoo eessa dalagatan? Jannata. Asumatti. Asumatti. Addunyaa fuudhaa fi heerumaa fi jireenya bareedaa kanan. Asumatti jannata dalagadhee dura dhayni 72 ol. Obboleewwan, adara tap tap godhan, qaqqabu jira. Tap tap godha inshallah jiran. Saniif, yes, I'm coming. Okay. Saniif waan kheyrii hunda dalagadha inshallah. Waan arrabuma keenya tiifannaan, waan hamtuurraa if qabnaan, waan gaggaarii yeroo maqoo jirru fi hawaasa jirru waan niyyannaan, wallahi biiznillah guyyaa tokko nuu milkoona biiznillah. Jirtaa karimaa lubbuu. Insha Allah. Akkasi shabakaan kiyyan hin dalagu. Koottaa guyyaa tokko inshallah daawaa waliin goona, koottaa jedhana, koottaa, koottaa. Maa nurraa deemtarree shamarran ija keessa ilaaluun saalmatti shabakaan Ameerikaa akkan dalagne miidhaa nutti himaa takka. Inde. Ana baanta. Isin akkatti nu dheessaa nu garam qajeella. Isin iyyuu gahee hojjannaa keessan biyyoota argitan. Shabakaan muudii nabbaadhe daadhii isaa taasota keenya. Dhagaa baruu badasii. Sigee baras kunoo. Directii abbaa takka keessaa fudhanne qabdeedha isin. Jaannata bitanne jennaan amma nutti himtanii waan isin nutti himtan keessaa tokko yoo fudhanne isin achiidha baankii birrii takka kaa'attanii deemtan jechuudha. Shabakaan akkamitti Ameerikaan dalayne nu Afrikaa keessa yeroo jiraataa jirra. Shabakaan isite. Dalagaa jiru. Dalagaa jiru. Hin dalaga, hin jenne baran, hin jenne baran. Ani jechuun sagantuma adda addaa bizina godhe kun ustaadani waan ijoollee wangeela warra baayibiloo hin haasofnu ballama faa wayii jira jechumaaf malee. Waan biraatii miti bara. Isin barsiisan nurraa fuudha waan garii mee eenyu faree obboleeyyan isinis waan beektan amantii ta'e mee uummata kaan barsiisa. Guyyaa tokko gammachuu, guyyaa tokko amantii barsiisuu, guyyaa tokko waan aadaa wal barsiisuu, guyyaa tokko hawaasa keenyaa qabsoo. Akkanuma mee guyyaa karoora guyyaa 7 Rabbiin nu kanneen addaa qoqqoonnee kallattii hundaan addaa hayrannu. Wauma hunda asliin godhuu hin danda'u. Waa hundaan qofa godhuu hin danda'u. Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kophaa isaa Qur'aan hin barsiifne. Mu'aaz ibn Jabal gamas ergee biyya Yamanitti, Khalid akkatti achi ergee hoogganaa waraanaa godhee, abbaa baankii qabeenya godhee, kaan eenyu godhee, misoomarra godhee, akkanatti oofuu ture. Sini galtee saniin addunyaan akkanatti ifa baate malee kophaa wanni bichaa kophaa deemtu hin jiru jira keenya. Sanii waan gamtaati tola beektaa wanni hundinuu. Waan gamtaan tola, amantii waliin tolti, gartee qabsoofillee walumaan tolti. Bicha amma yoo isin hin jiraanne, ani wayin asirra jiraan taa'uu hin danda'u, eenyutti hima. Asli yoo ati ani hin jiraanne, nuti hin jiraanne, hawaasni kun hin jiraanne, TikTok irraa maal goota? Hin jiru. Dhugaa Rabbi. Saniif jiree waliin tola namni kun namni bakka tokko qofa barta, namni waliin hin jiraanne bakka san ni beektaa? Qabri. Qabrii qofa jara keenya. Jahannam namaa hojii jiraatta. Jannata namaa hojii jiraatta. Addunyaarra namaa hojii jiraatta. Bakkuma deemtu namaa hojii jiraatta ilma namaa. Qabrii hanga gartee qabrii guyyaa qiyaamaa kaafamnu qabrii ta'e kophaa ta'eeti. Mana sana. Mana sana Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa tolu jara keenya. Akkana Rabbi isin babbareeche. Rabbiin ija bal'aa isin godhe ka isinirra kanarra bareedu, ka asliirra bareedu, ka isinirra bareedu, ka isinirra bareedu. Meeqa Rabbiin waa qaama kanarraa gartee waa dhorkate ni beektanii mi? Arra ni babbareeddanii shamarran keenyaas akkanaa sirra ol jaata malee sila afaan kun gamana sila wooyuma asirra isin kaaye hin dhuftan. Hin dhuftan. Lakki xiqqoo gara fokkattu illee nima dhufti godha Rabbi haa laffisu. Laala yoo filtara ka filtaraan hin qoqqobbite malee hin dhuftu. Hin dhuftu. Gartee? So yaani beeyta isintu moraalitti kannaa beeyta ammas. Silaa deem jallo. Deema seettee ariite hin deebitu. Isin maasha Allah Waan bokkattu deemne arrabdan jettee boofti yoo arrabsitellee bokkattu meeqa booya ture asirra. Amma galabbattanii bar jara hunda quccubi diggii fi cufa jechuun jalaa gubbaas ummata nu argisiiftanii bar dhumattee bar dubartii teenya waan taate namuu ni beeka bara mata fuudhuuf tan fuune namuu ni beeka amma. Quccubi diggii ana alhamdulillah quccubi diggii addii kana hin hojjenne ani. Hawla wala Alhamdulillah. quwwata. Awwa isin. Ajari maal jette? An quccubi Saniif. diggii sirriitti hin hojjenne, tapha baay'ee hin taphanne, geemii hin taphanne jechuun hin taphanne ree. Amma waan isin hin jedhu waan jedhu maal jedhan, shimbirroon osoo hin bararre bakka qubattu laaltii jedhan jara keenya miti. Akkana. Eeka osoo hin tarkaanfanne bakka ejjatan laallatan jedhan yakerte. Arra addunyaarra jirra, ganda qubachuu deemtan amma biyya takka yoo deemuu deemtu intala takka ta fuudhuu deemtu bar akkanumatti ijaan tanaan naatee jettee beektaa bar dura. Addunyaarra jirraa mi arra mana ganda akiraa saniif mee ganda kam ganda lamaan sarara ganda kam seenuu barbaanna arrumaa murteeffannu jaran. Gartee An sababa jannatul seenuu barbaada. Akkas. Mee waan isin jannatul jannanni kun darajaa 8 qaba. Ganda Nabi Muhammad qubatu, ganda Abaa Bakri, Umari, Usmaani, ulamaa'iin addunyaarraa dabarte kana yoo ni qubanna jenne salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Mee arra siimu namni abbaa qabeenyaa tokko habtaamu tujjaarii fi miskiinni ganda tokko ni qubata? Hin qubatu. Galatoon boona. Hin qubatu. Aakhiraanis akkasii bar. Wallahi. Haye. Amma gartee warri qabee mootummaa hojjetuu fi warri abbaan qabeenyaatii tujjaarri manneen isaaniitii fi safara mana kiraatu ganda akkam barbaaddan addunyaa irratti kan walitti deemtu. Akkasii miti. Safara kireeffannu kaa bar lamaarree waan ganda mana irraa kireeffatan kanaa'u ganduma darajaa teetii deemta gartee. Malee ganda gartee akka tujjaaraa bu'ee eenyus abbaa qabeenyaa san dheeytee hin dandeessu. Saniif aakhiraanis akkasii keenya. Gartee jannaniis.